Dhiirti akka teetii yaman hin jirtuu bar. Haqa. Ta dhalaa Oromoo bakka takka waliin fuutee akka keetii kana tooftu. Jijjiirtuu Jijjiirtuu yookaan yookaan dappaarii Na arrabsoo dhufte. yookaan iftihee deemuu Na arrabsoo dhiira dhufte. ifi ifi bultumaasis. Ayya. Saniifuu Akkasii kan. anis gaara afaan taa'u jira moo kam? Eh. Saniifuu yoo na fuute rakkoo qaba. Naafi tasliim bakka takkatti aruusa nuuf godhi. Ati an akka dubbii biraa fidduuf si yaamne bara amma. Akkaan jaarsa hin qabne yookaan duraanis heerumi jedhaniin didanii beekaami. Hin beekaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya ashama harka fuunecha arraan tana mana baharittiin argama. Baharii keessummaa na yaame. Waan na yaameef illee hin beeku. Fatiyaallee mana hin jirtu mucaa isaatiin irraa bane. Guuniin gaafadhe baabaan keessa jira jennaan baabaan kee suuqa deeme naan jette. Hanga baar dhufu jeetii kaameeraa dhoofadheetiin jira. Asumaaniin baar irratti piraankii ajaa'ibaa dalaguu deema. Walumaan daawwanna gaa daawwattoota. Piraankiin santa maaliitii jettan piraankii asumaaniin maaliin jaan waan baar jiru waa rifatee waa gammadee piraankii ajaa'ibaa anaa fi tasliim na dhiiftee kophaa maaliifiif baar waliin aruusa nuuf gootaan jaani walumaan daawwanna waan baar jiru walumaan daawwanna daawwattoota. Daawwattoota kiyyaa baar turee jira. Kaameeraan dhoofadha hangasu. Turee jira yookaan niin dhaamsadha. Daawwattoota duraan niin dhaamsadhaan jee dhufee jira bahari. Dhukkeen itti kaasuutaa irra baar. Manda. Oh. Bijali. Haade. Ooyye. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Siin na dura dhufee Maali gaa nama yaamanii mana cufanii deemanii? Har'a niin qamaa jeen soo okkotee qamaa una feesisa. Hayi. Kana Nagaya. fayyaadha. Ayyo alhamdulillah. Shari'aan keenya nuun hayyamne gaarka ol fuudhu. Kanas guutuudhe. Galatoom. Akkam. Nagaya alhamdulillah. Galata rabbi. Namuu qabda. Wallahi nagaan qaba. Maali gaa? Nooli jirtu. Naa wayaamti jarjaraan dhaabbata dhaabbinatti maali manarraa deemuu nama jalaa keessummaa naguu nama yaaman taanii nama simatan malee nama jalaa boqotani. Keessummaa wayii afeerraa re. Jechuun ka ani kaa mana Gandi keetiif manaa mana jiranii. mana keetiif kaa naaf haare. Si baaree dhugaa. Dhugaarumaan dhufee ani wal beedaa manaatu naaf haare mana kee kan dur faan beeku mana kan hin beeku ani. Warruma manaati jeetii bar mana kanaa siif haaree malee mana ni beekta nu ni beekta. Ganda dhufaa turtee ni beekta. Manaatu naaf haare. Manuma jijjiirre. Suuqattiin kuteeran fagoon kun asuma gubbaa. Fatiyaanis hin jirtu. Fatiyaan har'a ganama hin jirti. Turtanii hin deebi'attee tumte. Akkasii naguma qabda dhimma haajaa takkaaf hin si'aame. Manguddummaan si dhufu ta'e. Tafuudhaa heerumaa moo? Maa fuudha feeta? Heeruma feeta? Egaa heerumaan fedha Heerumaa deemi dhage. Jaarsa hin heerumin janii dhiira meeqa irraa naamsanii maali yoo hin heerume rakkoo qaba? Warruma sanii sirra duulu jiru. Waan bareeda waan bareeddu fi si'aame jira. Waan akkam. Jechuun manguddummaan si dhufuu deema jette. Manguddummaa fuudhaa takka namni na ergatee otoo si dhufu hin deemne. Dubbuma isin. Sii waan jettu san Dubbuma isin miidiyaa irratti dubbachuu. waan nagaraa jiru argite har'aan tana dubbadhu. Taaka. Jechuun manguddummaan dhufuu deema jette waan garaa kee jiru agarte. Garaa kee jiru akkamiin argate? Hayyee meetti fufi niin dhaggeeffadha. Ee wanni si dhufee dubbii na barra irraa baasuu na dhoorgite. Shakliin yaadanii na gammachiisuuf deemtaan si'a sapiraayis na Jaarsa si argee moo? Sapiraayis godhuun deeman. Muktaaree faa wajjin oroo isa faa wajjin wal dhabbii ati qabdu tana isaan dubbiseetiin jira na dhufanii. Sanii si dhufee dubbiin tun akka siitii isaan iddoo fixu. Saniifin si Mootummaan sanii. Saniin si gaafachuu. Muktaareen dhaqii dubbii tana nurraa fixii gaarii miti kana naan jennee dubbatee jira. Laata Muktaaree ani bal'ootti himadhee jira. Abbaa kiyya bal'ootti himadhee ture. Sinna qoyyi. Sillee naqum osoo hin jenne bas ati waan jechuu deemtu dhugumaan ji yaani manguddummaan dhufuu deema jette. Yaani furmaata Manguddummaa araaraa. furmaata ajaa'ibaan naaf fidde jeetiin bargammadee. Haqa. Niin urkee wali wallaahi. Gammachuu keessaa nu. Wallaan sanumaan si jechuu deema. Manguddummaa araaraa sii fi. Lakki galatoomi. Waan waan nagayaa bakka bareedu. Jechuun bal'ootti hime ati nu iddoo Kalaas gaa cinqii naqaaniin aruusa nuuf goota kalaas naaf tasliim waliin. Maali yoo sitti heerume cinqii rakkoo qaba? Yoo nu fuute. Ay guyyaan maraate. Maal haasoo ittisa? Maaliif hin maran? Maal? Atuu waan bara atuu waan garaa kee jiru jettee ammaasis afaan dhugaa karaa dhugaa deeman ammaas. Haqarraa. Aboo ani wanni si Afaan yaame. karaa haqaa haqaa deemas nan. Amma ati haasa'e tamaam. Atiin na yaame moo anaa si yaame? Jechuun siin na yaame. Duba yoo nan si yaame uumaa nan si yaameef narraa baasu kaa. Afeerraan teetii fi tiyya warri dhuftee ni beektaa? Takka. Wanni ati na yaamtee fi wanni inni an duraan karaa kee qabu walirra dhuftee takka taateeti wallahi gammachuu Waan akkam keessaan waan akkam garaa qabda. ni dafke wallahi gammachuu keessa. Tamaal. Ay, Tamaal qoy. Ani wanni si yaameef sii fi Muktaaree faa waliif fayyisuu namaan naan jechuu jira ammaas. Asirra Muktaaree dhiirti faan. ka dhiirti ka teetii yaman hin jirtu bara. Haqa. Ta dhalaa Oromoo bakka takka waliin buutee akka keetii kana tooftu. Jijjiirtu Naa rabsuu yookaan dhufte. yookaan dappaarii Naa rabsuu dhufte. yookaan iftee deemuu Naa rabsuu dhiira dhufte. ifi ifi bultumaasis. Ayya. Saniifuu Akkasii kan. anis gaara afaan taa'u jira moo kam? Eh. Saniifuu yoo na fuute rakkoo qaba. Naafi tasliim bakka takkatti aruusa nuuf godhi. Ati an akka dubbii biraa fidduuf si yaamne bara amma. Akkaan jaarsa hin qabne yookaan duraanis heerumi jedhaniin didanii beekaami. Hin beekaa. Egaa bal'oon bal'ootti illee ta manguddummaa isaa keessaa bahe wanni nan jechuuf deemuuf wanni jechuuf deemtu takka. Dubbiin tiyyaa fiitee warra dhuftee jirti. Maaltu warra dhufe waan ati haasawaa jirtu naan galleera. Manguddummaan si dhufachuu deemaa hin jenne baar. Manguddummaan si dhufuu deemaan jee sii nama walitti araarsu. Kanaafuu kalaas waliin nu fuudhiin sin jeen naa fi micoo. Naa fi tasliim waliin nu fuudhi kaa maal? Usaa. Haraamii miti. Ani dubbiin fiddalee qaasba. Anis akkana ta'an kun nama siin mara ruree kusa. Jaarsa jaarsa feeta. An siin fedha malee jaarsa kan dhiira birootiin hin jenne bar siin fedhan. Na fadhu an siyaameen na feeta. Usaa ani dhibaajaan an siyaamee osoo hin Dhiira beeku. biroo takka hin fedhu an takka ta'eetii tana malee. Haakam. Akka keetii kana. An duraanis alaa hedduu takka yaani giseen si ilaaluuf miidiyaa gubbattis lafattis hedduu takka dasneette yaani niin fedhaa miti wallahi siin fedha baay'ee. Akkanaay akkanaay dubbiin biraa dhufte. Faatiya wanni siin jee sii fi Muktaaree faa waliif fayyisuuf araara Keessaanii manguddummaa- keessaa bahin Ati jee. manguddoo heerum manguddummaa heerumuma beekta. Naa fi Muktaareen wali karaa warraa takkaati karaa Heerumuma beekta. Firraa hin dhoorka isa. Anuu firraa hin dhoorka karaa. Balootti maddeet hin jiru. Tun firraa dhoorkita karaa. Dhiisi kaati yoo na fuute maal rakkoo qabu? Firraa dhoorkita wanni si yaameef sani egaa firraa dhoorkite yookaan balloon isin duufite nagayatti haa kalaas. Wanni si yaameef ammoo akka baaritti sii fi isaan waliif fayyisuu. Hayyee asii gadi Muktaaree faatu asii naan gadi jee. ba'u gaayee mana ajamte malee. Yoo maal ta'e Hin ba'u mana kana keessa. Maal yoo Sii fi ta'e? tasliim waliin na ruusa isin walaa bakka takka ji. Dhalaa yeroo feetu hunda baarii fuudha jaani. Jechuun maaliif Dhalaa kana yeroo maaliif feetu jette? dhalaa yeroo feetu hunda baarii fuudha. Dhalaan hundi gisee si jaalatte maal? Akka ifaan nama takka. Jaalala kana namaa kana nu halaala. Bas keessa ta'ee dhalaa akka hin taane fuudha malee dhalaa akka teenyee tana yoo fuutellee deemnu sirraa bareenna. Deem si cinaa deemnu si cinaa mul'anna. Dukkaanaan isin banaa. Ha? Dukkaanaan banaa. Dhalaa chuu qabeenya bar. Maal akkasitti Amma beeku? lamaan tanaa bulchuu dadhabee laal. Kofoon Siin duraan bulcha, irra siin- siin nu bulcha, Laal Rabbiin. laal miila kana jala kofoon duraan akkanaan. Ati nu bulchitu rabbiin nu bulcha. Eh. Rabbiin nama bulcha. Na ammas namni ol jaalatu akka taa'ee nyaatu ni beekta. Maal taa'ee nyaata? Samii bu'aa fi? Eh? Samii bu'aa fi? Riski way rabbi jii karaa. Dhalaatu walii galee taa'ee nama nyaachisa walii galee. Si nyaate mana reefa. Eenyu waa si tuqu jira? Jarri si tuqu jira. Alhamdulillah ji. Ani asii gadi immoo gaayoo naaf tasliin bakka Amma takka ati ta'uu sana ati goote ma malee. ati maal jirtaati? Waan biraatii sitti haasa'uu hin danda'u. Waan si yaameef yoo narraa baafte ati ma teetuma haasa'uu jirta malee bar maaliif na yaamte namni hogguu namni nama yaame Bar- maaliif na Bar yaamte gammachuu keessaan dhagaye narraa baasmee dura maaliif na yaamte jeen nama gaafata. Wanni si yaameef akkana akkana jeeti abbaan nama yaame san namatti hima. Afa keenya anaa si yaame baar keenya maaliif na yaamte jechuu qabda. Wanni si yaameef ammuma siif hima irra deebi'ee manguddummaan siin jeeti manguddummaa yoo ta'u yeroo maal beekte manguddummaa araara nama hedduu dubbachuu maal jaaniin manguddummaan jaaniin nama wal fayyisuu sii fi muktaaree fa'aa waliin fayyisuu fi hin jee ballootu san ballootti himee eega ballootti himte balloo fi an tokko muktaareedhaan faatee gaafadheetiin akkana naan jette jeetuma muktaareetti himu inni walitti isin haa fayyisu kana eega sanii kana ala immoo ati an ammoo wanni si yaameef dhiiftee waan biraa haasa'uu jirta. Bar bakka Walii galutti hin jiru. Boomaa sochii dhaqna jee manguddummaa gisee teette gammachuu keessa akkanumatti hin addaan hafe. Saniin na mul'ate ree anis. Ati maaliif qoy maaliif dila kana mara si marara yaani. Yoo nu fuute rakkoo qaba. Tamam siin fuudhaa iyyee. Siin fuudhaati. Amma taniin an si siyaameef tana. Balloo irraan Ta fuudha kaayatee fi- ta- muktaareedhaan muktaareedhaan wannaan jaan. Sanis ni fixama. Sawannaan jaan balloo harkaa qaba balloo naa isin iddoo fixuun jaan akkas. Ta fuudhaa mana kiyyatti Amma- amma mana taa'ee keetti dhufee si fuudha. Leesh asin na fuuta mana kiyyaa maaliin godhu? Mana kiyya siyaamee Eessa deemtee amma? mana keetti dhufee si fuudha. Maa mana kiyya na fuuta dhiirtii mana fiiti nama fuuti. Dur jirtii dhalaan nama fuuti dhiiraan nama fuudha. Dur jirtii dhalaan nama fuuti dhiiraan nama fuudha. Mana keetiin na fuuta. Maal jette? Mana keetiin na fuuta ree. Mana keetti na fuuta. Ee. Mana kiyya maa na fuuta mana keetiin na fuuta. Na fuudhi jechuu jirtaasa? Ee na fuuta. Baranne wanni lolu jiruuf waliin nun fayyiftuu ati nu fayyisuu hin dandeessu itti jettee lolu jira. Tafayyisaatiin. Ati ma dhugumaa waliin na fuudhi jette? Tafayyisaa rafuma dhiisiu. Dhugaa na fuudhi jette ati ma? Ee hadugaaree na fuudhi sin jee. Sin fuudha jechuudha. Kijibaanee na fuudhi sin jaasila. Karaa si fuudhu? Yoo na fuute rakkoo qaba. Yoomiin Anuu si jaaladheetiin na fuudhii sin jettu jiraami. Ee na jaalatteeti. Yoomiin si fuudha? Yoomiin si fuudha? Kan mana kana godhadhu iyyee. Fayyinni si haa fuutu. Way maal arrabsite kan mana kana godhadhudha. Dhiiraa miti ati kalaas. Jamboo. Akkasitti dhaabbattee ilillii daqiiqaa takka keessa inni kan godhanne. Kai jinniin si haa fuutu. Ilillii jaalatteeti. Ililliin takka teetiiti. Way ani yoo maaliin ta'e? Anoo maaliin ta'e? Maatu nurra jiru? Maatu narraa Mee jiru? maatu nurra jiru? Niin fokkadha. Ibliis si haa fuudhu. Daawwitiin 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 ilma ifii lama. Kai ibliis si haa fuudhu hin jee. Maal Amma fuudha? mana Maal kiyya maal jirta. abaarta? Amma mana kiyya jirta. Ani waan malee siin hin juuti. Nana baarirree maal abaarta? Jarri lubbuu si arrabsanii sutumuu barbaadanii hojii takka Maal miti. maal arrabsite isaa wajjin? Eh? Siin jaaladha siin jaaladha baar dirqii Kai na fuuta. shayitaana jaaladhu amma na Dirqii. jaaladhaa miti. Jinniin si haa jaalatu. Mana keetiin jira malee akkanatti hin dirqisira. Sirriitti Mana keetiin jira malee. Ee Waqay mana kiyyaa deemu. Haala keetii isa. Kaya sii deemu. Mana keetiin jira malee. Baala gee lallaa Ati baala gee takka. namni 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 nama jaalate nama ta'a. Baala gee tanaa odoo sisee kophaa sii uyyaamu. Mana keetiin maal Baala gee waan biraatiif deemta. Mana keetiin maal dhooyta baar? Ay mana keetiin maal dhooytaa miti. Yoo yoo ati nan fuudhin gaa baar ni gattaa. Waqay iblis haa fuudhu ammaan si fuudhan. Na dabaarin kaa. Baala gee bala. Na dabaarin. Illaa nama baala gee intalti baala. Illaa baala gumaatee harka harkanii jarri isaarratu jiran. An an Yaa manguddoo boo uummatee na tuusennu. dabsin jaalateetii kana godhu Hay jaalalati jedhamaatu kan si godhan. Baala gee bala. Yaa dhiirti meeqantamii dhalaa barbaadu. Baala gummaatee illaa jarri harkanii isaarratan. Baala gumaa hin qabu. Baala gee wati. Siin jaaladhe malee. Dhageetiin jiraa'u. Siin jaaladhe. Dhiira deemtu hunda akka jaalattu an dhageen jira. Maal yoo si jaaladhe? Kadeemu hundaan siin jaaladha. Kadeemu hundaan siin jaaladha. Ati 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 dhalaadha onnee meeqa qabda nama meeqa jaaladha? Maaliif ati sirraa na qabdi bannaan takka irraa na qabdi. Kai miila dhiira deemtu hunda jaaladha. Na takka na jaaladhe. Dila san jifan jaalanne. Dhiira deemtu hunda. Takka na jaalatanii. Intalti nama baala Keetii baa ansi Illaa akki naa ansi himu qofa. jiran dhuga. Us us us. Akki naa himu jiran dhuga illaa. Ansiin jaaladhe baa. Waxa ammaan na jaalatan. Sirraa hin qabame. Hundaan akkanuma itti jaan dhageen jira. Yaa Rabbi si muqadhu. Jarri lubbuu farrabsan Ni illaa. garta gaafa ati na fuudhin baar. Kai maaliif si fuudhaa mani? Mana kana keessa takkaa baasa si baaseen takkaa baasa fi baasa. An baalagee ta'e tanaan fuudha. Uma baalagee. Baalagee. Baar Baalagee maali dhiira arrabni deemtu. dillu kun baar. Baalagee dhiira deemtu hunda ni jaaladhu meetu. Arraba dilla kana mana keessa. Akkuma anaan jettu kana jettu. Kijiba keeti baaliin jaaladhaan baalagummaa Arrabni keeti. arrabni dillu kun moo baar. Baalagee dhaa'u. Maal irra dhageessee na arrabsi dilla kun. Maal irra dhageessee? Eh. Obboon baalagummaa Ija teetiin na agartee duraati. Ee harkaan oole. Baar arraba suuta nama arrabsanii suuta nama arrabsanii. Suuta akkam boo? Waa namni namarraa ilaaleeti waan hin ta'uuf waan namarraa Baalagee kan namarraa deemu kan kottuu namarraa mana deemu. kiyya ogguun jiru kuma seete. Kottuu ogguun jiru kuma seete. Qaliila daba. Namni kanaa baalagee mana kiyyaa Maal arrabni guddaan kun maal? Baalagee. Firaankii si godhi jira. Firaankii waan na godhaa miti baalagee. Baar. Firaankii si godhi jira kaameeraa jira. Kottuu ogguun siin du'ate ani an baalagee akka ta'etti mana kiyya jaameetu hin beeku. Baar makaddaa fi cufaan najjeesee jira mana isaatti arrabaanis xulubna godhee. Kaydee ammaa see jamaa dhiise. Kaameeraa jira libaan. Woo kaameraa kan laalaan kaydee mana kiyya. Wallahi kaameeraa jira. Deemiin jeera. Firaankii si godhi jira wallahi. Mana keetii kee qofuun. Mana keetii jira. Koo shaantaa fudhu. Hey. Firaankii jira. Firaankii teetti bijinni hin beeku deem kottu shaantaa fudhi deem mana kiyya. Baalagee. Bikka ati dhuftee itti kasaasu itti mana kiyya. Deem kayya. Baay'ee biidhaa. Kayi deem kaama. Fudhu shaantaa keeti kayi deem. Mana keetiin jira. Mana kiyyaa bijinni hin beeku kayi deem hin Mana jedhu. keetiin jira kaameraa jira. Firaankii si godhe kaameraa Koo kayi deem kaama firaankii bijinni hin beeku. Wasallalanii jira kaameraa firaankii si godhe. Amma dubbii biraa dhiisi kana kabaliif deemtaa kayi deem mana kiyya. Maal arrabni jullu kurree makan nuti manni. Maal arrabni danuuni. Firaankii isin juu baar dila kan arrabsee. Boo deem kaa firaankii bijinni hin beekan. Osoo firaankii isin juu arrabsitaa. Firaankii kam? Firaankii baalagee. Eefi maal maal itti maal arrabsitu baar. Baalagee kaati. Koo baalagummaa ta'e taakka lama jeen si lakkaa'u. Maal arakkoo baar. Kootu baalagummaa Baar ta'e maal taakka. koo biyya tana booda. Baalagummaa ta'e si lakkaa'u si lakkaa'u. Firaankiidhaan sin jenna. Bar si lakkaa'u kaameraa duratti kaameraa deem kaattee miti. Sirraa inni isa. Kalaas aareetiin jira. Baalagummaa ni qabda. Laa dila kana laa dila kana namni nama narra osoo Yookaan siif hin lakkaa'u Osoo jeeqa. firaanki sin juumo. Lakkaa'u jeeqa. Naa lakkaa'ii jiiqa. Baar. Naa lakkaa'ii jiiqa. Piraankiidhaan sin jeemi. Eh. Makaddaan na tumtee maali dila kana namni dila kana nama godhuun baar. Ayyee. Piraankiidhaan sin jeemi ani piraankii sirra dalageen sin jeemi. Laatu piraank nama dalagu jettu. Dub maali waliin arrabsitee na tumtu firaa Haa makaddaa. waan sin jaalladha hin jenne egaa. Kottu kootii piraankii ta'e. Kottu an kaameraa kee harkeetiin jira. Kaameraa kee harkeen jira koo. Kaameraa hojii kamaa. Kottu baalagummaa sin qabdu. Faaxee teenya nama nagayaati. An takkaa rabbi baalagummaa siin hangarsiifne daawwattoota keenya dhiifama naa godhaa rabbiin ittiin nan gaafatu. Anaa piraankii si godhe moo si piraankii na godhe? Anaa si godhe koo. Eessatti itti na godhe? Wallaan kaameraa kee harkeen jira. Akkam kaameraa Kun asii keessarraa gaggaraati kaatee harkeen jira. Kaameraa viidiyoo keessatti bahar laali. Kaameraa bahar harkee moo nagarree viidiyoo matee keessatti ati booda laali. Akkamitti? Laalii Kaameraa jedhama. dhooyfadheetiin piraankii si Yee godhe. ati dhoofattee misitti namni himi. Anfatiyaanu mana Duba kana dila kana keessatti takkaa maal kaameraa ni jalaan baaf. Duba dila samaan arrabsitee baar. Ijji tiyya kaameraa akka hantu bashoon hantuuta laala otoo bakka tana teessu achi galti. Ijji tiyya akkasi kaameraa harkisaan. Ayyee akka waan ija tiyya irratti Duba si dalagamee. piraankii na godhe moo si godhe? Ati immoo arraanfamteetuma dhuftee maal ta'e saalamata? Dhiifama naa godhi an piraankii ati piraankii kana godhu jirtu harkeetiin sirratti deebise. Malee dhugaan sin arrabsine. Afoo inaan illaa. Dhiifama yoo qarasii. Rabbiif jecha dhiifama naa godhi. Baalagummaa ati baalagee siin jee sin qabdu. Takkaan dhageenye. Namni waa xiqqoo nama arrabsa waa xiqqoo nama arrabsitu suuta takka nama arrabsitu. Akkamittiin Piraankii si aarsuuf. Piraankii arrabsu dila sana arrabsite. Naana artu jee na keessa yaase. Naana artu jeetiin si aarsu ofirraa baalaguma sanarra deddeebi'e. Ati baalageedha. Dhiira hundaan akkana jetta. Maaltu si dhaga'e? Yaani dhiirallee naannessuun ni garee jaarsa baa. Jineetu kun Annagumaan si jessa hunda daawwattoota keenya wallahi wallahi rabbitti naan hin gaafatu nagayaan jeen. Isii aarsuuf hin jeen aaru didde. An ammoo kaameraa harke eegaan kaameraa harke maaliin godhe waan isii aarsu dubbachuun qaba jeetiin jee malee. Taraa duraa manguddummaan ani isii gaafadhe saniitu hin ta'inii fi waan akkasii haasoyti jeetiin yaade. Eegan ammoo kaameraan akka jiru harkee piraankii na godhu deemti waan jiruun na dhufe ati baalageedha maal jee isii lolchiisuufin akkas jee malee baalagummaan qabdu dhiifama naa godhi afoo inaa lillahi. Manguddummaa waan irraa qeebaltamu ta Muktaar eebbisifaa oli fayyisu akkami Sirraa hin qeebalaayyee. galatoon. Sirraa hin qeebalaa. Piraankiin akkami Piraankii taate gaa anaa miti akkam taate jettuun maal si dhageenye ogummaa baala keessa hin jiru. Ani bahar piraankii godhadhe irraan tana bahar irraa gabbuusa jeetiin gammachuu. Kanarraa abdii hin buuftu ni dadhaban si duraa. Ati kamitti keessa kaameraa galte? Ija xiyyaa harkisaan kaameraa. Geessi godhe. Laal yoo kaameraan gamana jiraate Kan ji'aan kun piraankii si godhe ji'a kanaan piraankii hollatan. godhu tana si godhe Hey, jira kana. yoo kaameraa akkana dho'isan ji'a kanaan naan lota onna hollata ogguun taa'an. Hayyee. Yoo immoo kaameraan gamana jiraate gama kanaa qirqirna ji'a na qirqirfata niin barbaada. Bahar dhugaa wallahi akkamitti akkasii agarte. Harka Kaameraa irraa kanneen cidhooti. Fatiyaan awwaaltee awwaaltee na jalaa baasuu dadhabdeen kaameraa. Wallahi. Gaafa gariifaa otoon harkuutiin piraankii ta'aaf harkee usee jallisee. Khalas dhiifama siif godhe egaa. Eh. Hedduu takka wayi waadheetiin cinqii meeqa aqaaree baarnaa dide piraankii naa ta'uu didee narra deebise daawwattoota akkuma gartanitti ni dhaare laakiin dhugumaan ni dhaare hogguma kaddaan na dhee fiif na godhe ta dhiira namaa jala deemtu naan jee wallahi dhugatti naare imimmaan na qabani. Dirqiidhaan kofalte dirqii dirqiin kofalte. Ani gaa'ee kana. Saniifuu naafillee dhiifama godhaa isiifillee dhiifama godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.